Kanaaf warra akkasitti gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hulaa isaa dhadhee Rabbi hulaa irraa bane lammii kiyya Rabbi si haa godhu. Amiin jette, amiin Rabbi si haa jedhu. Amiin jettanii, amiin Rabbi si haa jedhu. Har'a baatee dhufne, aduun haqaa isin haa baatu. Aduun dhowiidha isin haa baatu. Aduun rizqiidhaan deemtu isin haa baatu. Amiin jettee lammii kiyya amiin si haa jedhu. Jiruun teessan ol deemu malee gad deemu Rabbi isin irraa haa qabu. Wal harkachuu malee wal dhabuu Rabbi nurraa haa qabu. Waa harkachuu malee waa dhabuu Rabbi isin irraa haa qabu. Haasidaa istii Rabbi isin irraa haa qabu. Aboo ija budaa ija maashaallaa hin qabne Rabbi isin irraa haa qabu. Haasidaa istii Rabbi isin irraa haa qabu. Tarii nama dhukkubaan mana kana seene jiraachuu mala, Rabbi fayyaan na haa galchu. Namni wallaalaan mana kana seene jiraachuu malaa, beekumsaan na haa galchu. Dhabaa dhibeedhaan hanga duniyaa gubbaa jirtu fuula namaa Rabbi isin dhaabin. Aamiin jettanii lammii tiyya aamiin isin yaa jiru. Gammachuu malee gadda Rabbi isin irraa haa qabu. Harkachuu malee dhabuu Rabbi isin irraa haa qabu. Aamiin jettee lammii tiyya aamiin si yaa jiru. Nama halaalaa du'aa hin dhaammate mara Rabbi haa qeebaluuf. Har'a harkadhaa harkadhaa Rabbi isin haa jiru. Harkataan mana keessanin Rabbi isin haa galchu. Nama wallaalaan mana kana seene beekumsaan Rabbi naa galchu. Aamiin jettanii lammii tiyya amiin isin haa jiru. Aamiin jettanii amiin Rabbi isin haa jiru. Dargaggeessa kiyya jaartii gaarii Rabbi sitti haa qabu. Aamiin jennee amiin Rabbi nu haa jiru. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جزاكم الله خيرا إن شاء الله. Insyaallah oduu gammachuun isinii qaba. Jenerateera haala oduu irraa guuttanii isinii himne, jenerateera illee finnee walitti ilaallee jechuudha. Gaanii walii ilaallu gubbarratti silent jaa sagalee hin qabne. Ammoo xiqqaan nuti jenne sana gaanii fi finnu sagalee xiqqoo tokko warri dhagee jiraachuu qaba guyyaa eeggataa. Abeetan xiqqoo jennee Hamzaa ta'e. Hamzaa inni nama isaa kafaluu fi itti guunnee tokko akka itti guunne qarshii 600,000 qofa guddaa san silent yookiin najeetti karaa Finfinnee kutee kanaaf na jidduu obboleettiin teenyaa Ameerikaadhaa kan darbe solar maakiraafoonaa guuttee kana ammaa qarshii 100,000 isinii hidhee hin jette. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fidanii fi dhufanii jechuudha. Kanaaf saba keenya inshaallah waa'ee obboleettii teenyaa taan obboleettii jenerateera jecha ummaan isiitii sirraa duutee haboo obboleettiin isiitii sirraa duutee inshaallah warra du'ee fi warra jiruufis du'aa bareedu inshaallah taala ustaadii hamma godhumaa nasiiba qabanii. Ammas obboleessa keenya takka namaatu irraa hidhamee maqaan qabee qarshii 300 qabate isaan dura inshaallah taala walii qabee du'aa godheefi akkasitti karaa salaataa deemna. Salaanni immoo kan duraanii fi xiqqoo ni gabaabsina. Kan hin cabinaa. Barakallahu fiikum. Ustaadha wajjin du'aa akka gaarii ta'anii akka jalaa barakallahu fiikum. Hadaa sheekha Rabbi nu haa qeebalu. Hadaa ustaadha Rabbi nu haa qeebalu. Obboleettiin teenya tun milkaa'u qooda si Rabbi haa godhu. Mana Rabbii bareechitee jiru si Rabbi haa bareechu. Mana Rabbii bareechitee jiru si Rabbi haa bareechu. Mana Rabbii ibsitee jiru si Rabbi haa ibsu. Harmee isii Rabbitti haa araaramu. Harmee isiitiin hanga fe'e nama du'e mara Rabbitti haa araaramu. Amiin jennee amiin Rabbi nu haa jiru. Yaa Rabbi, mucaa tana haga isiin duniyaa gubbaa jirtu yaa Rabbi rakkoon irraa agarsiisan. Isii fi rakkoon hanga samii dachii gargar haa ba'an. Amiin jettee lammiitii amiin si haa jiru. Jireenya sii mara Rabbi ol haa fuudhu. Aduwwii sii mara Rabbi gataa deebisu. Obboleettii teenya Rabbi nu haa milkeessu. Milkaawaa milkaawaa Rabbi isiniin haa jiru. Harkadhaa harkadhaa Rabbi isiniin haa jiru. Aamiin jennee lammiitti yaammiin nu haa jiru. Har'a qeebaltiin galaa Rabbi nu haa jiru. Har'a qeebaltiin galaa Rabbi nu haa jiru. Obboleettii teenya kanarratti qeebalamuu du'aa'ii Rabbi nu haa agarsiisu. Mana Rabbi ibsitee jireenya si Rabbi haa ibsu. Addunyaa akhiraa Rabbi si haa ibsu. Namni mana Rabbii jiraachise jiruu gaarii Rabbi na haa jiraachisu. Aamiin jettanii lammiitii aamiin isin haa jiru. Aamiin jettanii lammiitii aamiin isin haa jiru. Ufnee gara addaanne Rabbi ol nu haa qabu. Ufnee gara addaanne Rabbi ol nu haa qabu. Harka isa laanne Rabbi harka nu haa qabu. Kulli nama ummata keenya kan Ramadaana keessa harka Rabbillaati harka na haa qabu. Ummata ummata hunda Rabbi harka isaanii na haa qabu. Aamiin jettanii lammiitii aamiin isin haa jiru. Qeebalamtee qeebalamtee harkadhaa harkadhaa Rabbi nuun haa jiru. Ustaaza kiyya Rabbi sirraa haa milkeessu. Obboleettii keenya kana milkeessee maqaa Rabbi nutti haa godhu. Maqaa fi maqaamaas Rabbi si haa tolchu. Jiruu gaarii Rabbi si haa jiraachisu. Qeeballoo Rabbi itti haa ijaaru. Biyya keessaa biyya alaa addunyaa mara irra deemtee naggaduu qooda fi Rabbi haa godhu. Hayyama addunyaa guutuu deemtee ittiin naggaddattu harkasii Rabbi haa kaa'u. Hayyama aalama guutuu Rabbi harkasii haa kaa'u. Aamiin jettanii aamiin Rabbi si haa jiru. Dukkaanni si Awurooppatti gataa dhaabbatu. Eeshiyattis gataa haa dhaabbatu. Ardii Afrikaattis gataa dhaabbatu. Ardii mara mikaasii Rabbi haa godhu. Aamiin jettanii aamiin Rabbi si haa jiru. Hayyama addunyaa guutuurra deemtanii ittiin nagadatan Rabbi isin harkaa kaa'u. Aamiin jettanii lammiitii aamiin isin haa jiru. Aboo tawhida kana gartee Rabbi nu haa qomseesu. Waan islaamummaa dhabamsiisu Rabbi nurraa haa qabu. Waan islaama gargar facaasus Rabbi nurraa haa qabu. Nuti ummata Muhammadii tokkummaa waliin nu haa qaaru. Waan gargar nu baasu Rabbi nurraa haa qabu. Nuti ilmaan abbaa tokkooti gargar Rabbi nu baasan. Islaamaa gargar facee Rabbi nu dhageessin. Islaamaa gargar bahee Rabbi nu dhageessin. Gargar facaanee Quraanni nu walakka salphachuu Rabbi nurraa haa qabu. Gargar facaanee sunnaan Nabii nu harka xiqqaachuu Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin jettee barataa kiyya aamiin Rabbi si haa jiru. Aamiin jettanii hawaasa biyya aamiin Rabbi si haa jiru. Aamiin jettanii qeerroo biyya aamiin Rabbi si haa jiru. Aamiin jettanii shamarran biyya aamiin si haa jiru. Allahumma. Nama hidhame mara Rabbi nu haa baasu. Nama hidhame mara Rabbi nu haa baasu. Nama hidhaa galtee jiru ka iddoo garaagaraatii zulmiidhaan hidhame hunda Rabbi nu haa baasu. Manneen hidhaaraa Rabbi nu haa baasu. Murtiin ta Rabbiitii boru ba'uu qooda isaanii Rabbi haa godhu. Osoo Ramadaan hin baane gartee nama keenya keeraa jiru Rabbi haa baasu. Aboo nama gartee hidhaan daa'iraa hidhame qabaatinaa hidhame warra Rabbi nu haa baasu. Nama rizqiin isaatirraa hidhame gartee sifi rizqii ta'e jidduu Rabbi haa eegu. Sifi rizqii ta'e Rabbi sirraa qabsu. Ulaa Jaabanu. Maftaawaa maraa lammiiti ya Rabbi isin harkaa kaayu. Maftaawaa maraa Rabbi isin harkaa kaayu. Aboo ol deemuu malee gad deemu Rabbi nurraa haa qabu. Amiin jettanii amiin Rabbi isin yaa jiru. Horee khaatimman masgiida kana Rabbi haa milkeessu. Ustaazota masgiida kana Rabbi na haa milkeessu. Shabaaba masgiida kana Rabbi na haa milkeessu. Abbootii masgiida kanaa mara Rabbi na haa milkeessu. Hawaasa baate aduu haadhaa Rabbi isin haa baasu. Amiin jettee lammiitii yaammin si haa jiru. Warra Ramadaan irraa qeebalan irraa Rabbi nu haa taasisu. Afaan hidhaa walleedhaaf jecha soommannaattan Rabbi nu manjiin. Warra Rabbi anaaf jecha soommantan jeen irraa Rabbi nu haa taasisu. Aboo anaaf jecha dhaabbattan Rabbi nuun haa jiru. Anaaf jecha sadaqattan Rabbi nuun haa jiru. Anaaf jecha hannattan lammii tiyya nuun haa jiru. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nama qarshii asi kennate kana haajaa isaa mara Rabbi naa baasu. Haajamaa mara haajaa Rabbi nu haa baasu. Tarii nama namni irraa du'e as keessa jira harmeetee Rabbitti araarama. Nama haati irraa duute as keessa jiraachuu mala haati tee jannata si haa galu. Nama abbaan irraa du'e jiraachuu mala abbaan kee jannata si haa galu. Sababaatii asii aamiin jettee Rabbi irra ittiin waa qeebalu. Qabrii isaanii Rabbi nu haa bal'isu. Qabrii isaanii Rabbi nu haa bal'isu. Yoo dukkanooyte qabrii isaanii Rabbi nu haa ibsu. Abaabuulee keenya warra fuula isaa yaa'e hunda Rabbitti haa araaramu. Aamiin jettanii lammii tiyya aamiin isinii haa jiru. Haajaa teessan maraarra keessa Rabbi isinii haa ba'u. Allahumma salli ala Muhammadin wa.